Sumayyaan aartee bobaatee dhufteetti ka Saayidii maatti seeta ani sadarkaa kanatti gadi buuteedhe sin eegne. Sadarkuma hamma kanatti ati gadi buuteedhe sin eegne. Waraqata feekillee hojjechiistee fiddaa se'e malee hamma kana hundumaa gadi buutee ufta hin seene. Marammarsiistee garuu feekii fiddan se'e dubbii jalaa ba'uufi. Ati garuu baqa waan dubbadhu na wallaalchiste jette. Waan dubbadhu hundumaa na wallaalchiste. Mucattiisi haadha mucaasi kan dhoske sumadha. Ani nan beeka akka isheen jirtu. Karaa mataa kooyyuu marammarsiisuu nan danda'a garuu amma xumureera waan ta'eef maaltu na dhibe kana booda. Haadha mucaa birrii kenniteefi yookaan waan ta'e gooteetu sumatu cufee sumatu deemsisee. Sirriitti beekta iddoo ishiin jirtu. Sirriitti beekta. Ati amma miidiyaa irratti waan kanaan akka hin gaafatamneef mucaa haraamaan dhalate waan ta'eef gara miidiyaatti yoo achas bahee rakkoodha waan ta'eef siifi kanaaf jettee waan gootu wallaalaani ishees dhoskite. Sumatu dhoskeette. Sumatu birrii kenneefi akka isheen mul'anne iyyuu godhe. Bakka jechuun dubbachuu dadhabanii aarii guddinaa gororroon kona cufame qoonqoon kona cufameera jette. Aarii guddina qoonqoon ko baay'ee na cufame. Kana sirraan eegne. Feekii ma fiddan se'e. Haa ta'u garuu yoo feekii fiddesi ani sittin deebi'a hin jenne ijoolleen si agarsiisan jedhe. Kanaaf immoo ijoollee si agarsiisuu hin dhowwu. Garuu ati kana hunda deemuu keerraa miidiyaa irratti dhiisi. Garuu dogoggoreen jira. Haraamadha wanti kuni. Dhiifama naa godhi osoo naan jette naa wayyaa. Ani dhiifama siin godha. Ani sittin deebi'a miti. Waan sitti deebi'u hin qabu ani. Baruufi ijoollee si agarsiisuuf jecha malee hamma kana hundumaa amma kana naannoo akkati deemtu hin barre ani. Suruma waan ani yaanne hojjette. Na tokko kan isheen aarte immoo saa abdiin faa osoo ana ta'e hin jenne abdiin hin barbaadu jedheera. Tokko immoo ati ayyuu marraan ashituu iyyuu ijoollee godhadhuu naamin hin jenne isa aartee maayettee namni olmaasaa fakkaataa itti. Namni olmaasaa fakkaataa. Naaf hin boo'u jalqaba. Laayikii hin barbaachisa gaa. Namni olmaasaa fakkaataa atis jaruma fakkaatte waan masaan godhan fakkaatte ittiin isaaniinis arrabsuudha keessatti. Inni kan biraa immoo waa'ee salaa. Hin beektu kan ati jettu yeroo tokko bira geessaa jedheeraan immooti waa'ee salaamati yeroo wayii bira geessan jenneeniin maal sitti heerumti moo maal jechuudha jetteen arfaffaa sadaffaa sitti heerumti moo maalidha kan ati hin beektu jettu. Isheen anaaf qofa kan rakkattu malee dhimmi kan biraan jiru. Ati garuu paaspoortii ishii qabattee dhuma irratti maattanii yoo barbaade paaspoorticha kukkutii faffati nyaadhu baasisuu dandeenya bareette. Paaspoortii garuu ji'a tokkoffaa turuu danda'a amma ishee bira gahutti Yaman keessa lolli waan jiruufi ji'a tokko turuu danda'a ishee bira gahuuf malee akka barbaade godhi waan barbaade ciccirii faffati paaspoortii mbaasna asii akka mbaasnu seeteeyyuu jette baasuu dandeenya garuu paaspoortii ishii kenniifi. Humaa paaspoortii ishii qabattee waan xumurtu tokko illee hin jiru. Ati paaspoortii ishii qabatte silaa ati waa'ee miimoorii Sumayyaadhaaf yaadeenii to'idiitiin ta'inii waan tokko akka achi keessa jira ilaaltee aartii jedheenii kananii aaree miimoorii akkanumaan gadi bu'ee fuutee deemtee isatu na aarsee Sumayyaa immoo tumaa aartii. Tuma baay'ee dhiphatti jedheeniinaan
ati ana yaaddeeyyuu ittiin Sumayyaan ati ana yaaduu keeti utuu ana yaadda ta'e dura kana sin gootu achi immoo gaafa ayyuu piraankii gootu Sa'iidoo wanti kun dhugaa moo soba gaafa sin jedhee riikardii si godhuyyuu riikardii koo yoomnaa deebiste ati utuu ana yaaddate ana yaaduun har'a Sumayyaan obballeessiti of maal gooti of ajjeesti jettee tuunaa yaadaa turte lakkaa'ette ani ilaalee maalan ta'e birqiidhaayyuu itti kana laaluun birqiidhaa waan sin gootanii moo isa ani si biraa adda bahee sirraa fagaadhee akkanatti jiraadhu kanatu si aarsee dhiironni tokko tokko dubartiyyoo sanirraa fagaattee jiraattee akka isheen mataa buustee rakkattee minaamin jettee jiraattu barbaadu malee akkana of dandeessee of dhaabdee akka isheen jiraattu hin barbaadanii yeroo sana hin aaru yoo isheen of dandeessee akkanatti jiraattee hin aaru moo kana si aarsee siinii kanaafiyyuu naannoo hamma kanan deemini salaamii paaspoortii kenni marmartee iiste mucaa 10 qabaattee amma kana deemuu kee qofatu na aarsee moo ati yoo amantes amanii jedhe mitiirani yoo amantes amanii bakka kana booda waan hin godhuun qabu yoo amante amanii qorannoodhaa ala mirmaraadhaa ala sanii jedheen sanatti kakate ati doktariini rabbiin caala sodaattaayyuu jetteen atamma rabbitti kakatte doktarii sodaatte kam sodaachuu qabda maaliif mirmaraa sodaatte rabbitti immoo kakatte mirmara doktarii sodaatte isanni wallaahi jedhee kakate rabbii har'ayyuu na bushinii yoo mucaan kun kan koo ta'e jedheen kakanne isaaf deebii akkana laatte jechuudha maa hin marmarree ittiin isheen nagaan jirtu sa hin bade jedhame sana fudhachaan jirtu situ dhoskeeyyuu situ akka isheen hin mul'anneeyyuu godhe anindaam afaan shirraan dhagee nama miti kan natti hime mucaan kun kan Sa'iidooti kan naan jedhe haadhadha an haadhallee beeka mucaallee argeera kanaafiyyuu hamma kana hundumaa deemuun kee baay'ee na guggube sagalee qoonqoo kun na maal na cufeeratti garmalee qoonqoon kun na cufamee jira itti aarii Sa'iidoo jechuudha kanaaf har'as ta'ee borisii paaspoortii shidda fi kenniifiti isheen biyyattaa galtu waa'een kanaa kan nan ilaallatu jette ana nan ilaallatu waan ati godhaartu kun ati awudensii amansiisuuf moo ana amansiisuuf kan achas baatee moo kakatte dura maaliif hin dubbanne eenyuun amansiisuufidha kanatti amma kakattu kanaafuu ani nan beeka durayyuu mirkaneeffadheera mucaan akka kan kee ta'e achumatti mucaa kee mucaa kee guddifadhu itti xumurte